caaltuu echa gootan. Caaltuu maaliif tan beekareen caaltuu raan? Ndee sila maal jechuudhaati? Aboo attam ta'i mannaa. Aboo ishee sokkina deema. Margaa. Laga ishee sokkina deema. Akka awwaarradamtu hin barbaadda. Caaltuu echa gootani caaltuu hin baastu marga caaltuu eessa gootani jechuun fakkaata echa gootani jechuun waan afaan isaa cafaquutti fakkaate caaltuu echa gootani jechaa jiru abbaan manaa caaltuu kabajamuuf jaallatamuun abbaan manaa jalqabaa abbaan nikaa abbaan halaalaa abbaan maatiirraa aqee firmaatiin qarshii laatee waan guddaa baasii akka seera arsiitti seera guddaa baasee qarshii warra arsii hin beektani yoona kuma ibba sadii galannatti fakkaata yeroo duraa takka kuma ibba lama warra arsii kuni inni kuma ibba lama baasee bara inni fu'e kuma ibba lama kan beektu kuma ibba lama baasee abbaan gatii abbaan manaa jaarsi haadha manaa ofii echa gootanii echa abbaa keechanii gootanii yoo bakka geechan yoo hin baafne isin awwaarada jechuu jiran abbaan manaa kabajamuun obbo Firoon baasaa hin baastu marga jaartii namaa baasii hin baasta. Giddii kee baasta hin baasta bakka gaafa abbaan manaa tokko akkatti dhaadhatu qoma isaa dhiibee ittiin nama boonsaa jechuudha. Isin naguma kaa warri dhugaa itti dhaggeeffachuu jirtu isin naguma kaa isin amma dhuguma odeessaan jira kaani. Qoy namichi ija namaa baasee nyaate moo xiqquma ishee saalfii xiqquma ishee ani maal jechaan jira haati manaa na intalli kun haadha manaa Muktaarii haadha manaa isaatii seeraanis humnaanis gurbaan kun nagaafachuu jira jedhee maaf yaanne gurbaan Firoon kun maaf xiqqishuu mallee ija laafuu dadhabe. Dhugaa rabbi gurbaa tokkotu maal godhe beektanii naannoo ani itti aladhedha. Gurbaan suni haati manaa abbaa manaa jala jirtu isa jaalatte dhoksaatiin jechuudha. Isa jaalattee dhumarratti egaa haati manaa egaa dubartoonni waan sin ajaa'ibu osoo abbaa manaa jala jiranii gaafa yaa rabbati na baas malee afaan koo erguma namicha kana keessa giinga'uu jalqabe. Namicha kanaa fi eenyuun maqaan isaa ka inni maqaan isaa kan amma dura sheeka wayii tokko ka namicha eenyuun ka haadha faatee barbaree waliin diban tokko sheeka eenyu Muhammad Bayyaan akkasaa ta'uu jammare afaan koo dhugaa rabbiin beeku naa iddoon indeen akkeessa illee itti kolfe malee yeroo baay'ee waan kolfan nama nan qatu dhugaa rabbi hin kolfina ani gurbaa kanallee itti kolfe hin gaddaadha afaan keenya hiikuu dide. Okay maal godhe isinitti fakkaate dubartoonni baay'een sila gaafa abbaa manaa isaanii dhiisanii dhiira bakkeerra wajjin ispoortii taphachuu jalqaban waan abbaa manaa isaanii caalu wayitti fakkaata garuu abbaa manaa isaanii hin caalu waan manni abbaa manaa baatu baata garuu hannaa mitiire waan hannaa kun hin fiigda mitiire hin mi'ooti akkas jedhu warrachi gaan nuti innaa umarratti gurbaan fudhatee haadha manaa jalaa baafatee jechuudha didde isheen abbaa manaa bakka argaama sana jibbisiisa ittuma dhugaatii bar miidiyaa irratti osoo hin taane jarri waa'ee miidiyaa hin beekanii innaa gurbaan dhuguma dhasedhee inni kaarraa buuse bakka dhiisi jedhee gaafa dhiisu gurbaa sana wajjin faddee bakka isheen jirtutti barbaade naannoo magaalaa Naqqamtee natti fakkaata achitti gurbaa sun haadha manaallee abbaa manaallee bakka tokkotti ajjeese barreen gaddaa miidiyaa irratti agartee itti hoosee jarri sun alootaan biyya keenya yoo agartee gurbaan sun jechuudha ka haadha manaa fi haadha manaa isaa fi namicha tokko bakka tokkotti ajjeese duraan ni kaarraa buusee gadhiisee ture garuu akkamitti osoo na jala jirtu isa wajjin turte jedhee amma gurbaan Firoon kun illee akkas ta'uuf jira dhugaa rabbiin jira osoo Muktaar ta'e gurbaa Firoo kanallee inidha nanidha. Dhugaa rabbiin osoo Muktaar taate Firoon kun hidhamuu qaba jechuun mana hidhaatti osoo hin taane Muktaar qabee akkuma caaltuu hidhee dararuu jiru kana qabee dararuu qaba hidhuu qaba dhugaa rabbiin jedha hidhamuu qaba bakkuma caaltuu taasisa echa gootan jiru kana mee rabbii jedha warri gurbaa kanatti dhiyaatta warri Firootti dhiyaatta maal gootan beektanii kan akka margaamu margeettan gurbaan nama oofu kanaa fi inni gurbaan isaaf jettee roozaan qoricha ogde tokko eenyuun maqaan isaa gurbaan joonjaan sun inni maqaan isaa rabbii maqaa isaarraan fadhe rabbii maqaa isaarraan fadhe ka Mustafaa sanaa fi margeen gurbaa kana geessa bakka caaltu isin beektu wanti bakka caaltu achi geessaati isa caaltuun qammaste kana haqamu miidiyaa irra deemee echa gootanii akkuma abbaa gatii akkuma isin kaarraa qabu hiqaanfatu bar ijallee akkana sukkummatu bar ennaante haadha manaa namaati bar maal taati sheem ani jee malee jiraachuu hin danda'u
ani chee malee akkas ta'uu hin danda'u inde ati yoo guyyaa takka waaqa masata illee waaqa ifama siif goone rabbi siif adeesuuti akkamittiin haadha manaa namaa malee hin jiraachuu hin danda'u jedhamu hin danda'ama dhugaa rabbi hin danda'ama hin danda'amu inde haadha manaa muktaari bar muktaar waliin jirti maal jedhachi namichi sila diyaaspoora biyyeen isaa yaadu namichi kan diyaaspoora jettanii osoo diyaaspoora taate diyaaspoora Ameerikaa deeme isitti unumti warra biyya Arabaa deemne waa baay'ee barannee jira namni tokko immoo diyaaspoora ta'e akka kun akka diyaaspoora wanta bara akkuma nama aabaa caadaallee baranne bara namichi kun dhugaa rabbi akkatti fiiguu jira inde amma gurbaa kan sammuu kutaaletti dhufee cafacafee lafa isa ka'a haadha manaadha bar maal dalaguchi haadha manaa abbaa manaa adda baafatee beeku jedhaani bar inde amma handaaqol ilaalame amma kurmaa handaaqoo fa'aa agartanii beektan akkatti isaan wal ajjeesan guttiyaa mataa kana wal cafacafanii handaaqoomtiyuu jechuudha horii fa'aa mee horii ilaalame gaafa inni tokko wajjin jira yoo tokko mura dhaqee akka wal godhe horii mee ilaalame namni immoo akka moolaaku inde namichi kun calluma jee yoocha gootani kana etoonni yoocha gootan jedhanii qabaate geessaa hidhaaf akka caaltutti. Dhugaa rabbii kana biyyeen isaa yaadu wantummaa inni sinitti gurbaratti faa kootii jira bar kootii rajite yoocha goote baasi ani caaltu malee jiraachuu hin danda'u yoocha goote qabaa bakka caaltuu geessaa hidha bakka kanuma muktaara yoo namicha kana qabee hin hiine nama miti muktaara bakka. Namichi kun hidhamuu qaba bakka bakkuma caaltuun jirtu sanatti hidhamuu qaba hinde hagamitti dhiirri tokko nama ilaalee innaanta taratii wayii tokko jira beekta hamma koo na hubate niitii narraa fu'atee jeeje akkasii bara tuffii muktaar qaba bara namichi kun dhugaa rabbi ka tuffii isaa qabu malee akkamittiin haadha manaa namaa yoocha gootan anuma arge qabe yoocha gootan marge awara damuun barbaadda maala abboo akkamittiin nama awaaradda haadha manaa nama haadha manaa isa waliin jiraachuu jiru nama qabee haadha manaa ofii hidhate kootu yaantala nana sin baasu kallattiin gurbaa kana sin baasu ana si baasa ana si wayya ana abbaa manaa keeti natu qarshii sitti baase maatii keerraa nikaa godhe si fuudhe natu si hidhuu qaba natu si garafuu qaba dhiira jedhee haadha manaa ofii qabatee manatti gale koodi maasira deeme nutti barooda sin guyyaa sagee namni gaafa guyyaan geessu maal godha beekta guyyaan kee kun gaafa geessu bakka addunyaarra boqochuu gaafa kaatu si sora bakka si oofa rabbiin kun beekta guyyaa keessatti dhiyeessina waan fiigda yookaan balaa konkolaataa irra buuta yookaan balaa namaa irra buuta yookaan balaa waan tokko irra buuta bakka maaliif addunyaarra ka'uu geessatta waan ta'eef akkas ta'e bara namichi kun guyyaa isaa uumatee na fakkaate moo maatiin kee gaafa si eebbisan harka muktaaratti du'isiin jedhanii akkasii ayi amma hin danda'amaa jedhaani bara dabbaruu xiqquma isheen dabbaruu haadha manaa nama jalatti eecha gootanii ani ishee malee jiraachuu hin danda'u okay otummaa ishee malee jiraachuu hin dandeenye illee dhugaa rabbis ni jira siiras otummaa ishee malee jiraachuu hin dandeenye illee otummaa ishee baay'ee takka jaallatee illee obsuu qaba gurbaan kun obsee bakka hin jiraan miire yaa rabbi isheen abbaa manaa isheetti deebiteetti waan ta'eef indawum osoo ishee jaallate akkasin ta'u akka muktaar itti yuun tala sana ajjeesu gochuu jira amma muktaar osoo viidiyoo kan arge waan maal sirraa mi'eeffateef si malee jiraachuu hin danda'u jee caaltuu qaxaqaxuu danda'a maaliifi osoo jaalala ishee qabaate jaalala caaltuu osoo qabaate nabichi kuni obsa godhate ture obsa godhate inde eessatti wal beeknaan man tokko nama bushaa jedhamee ture guyyaa tokko walitti dhufuun isaanii waan mal oolle guyyaa tokko gaafa walitti dhufan sana gaafachuu danda'a ay barii caaltuu yeroo sana akkasii anillee akkatti dhiphachaa ture garuu waan jedhu wallaalee yoo bahee miidiyaa irratti dubbadde inni itti iyyuu sireeba jedhe sodaadhe hiriyoota keetti yoo hime yoo si gaafadhe siif sodaadhe jedhee guyyaa tokko itti himuu qaba malee har'a osoo ofiifuu harka muktaar jirtu ofiifuu osoo muktaar dhiifama naaf goota ati jaartiiti osoo jedhe harka ishee hidhee ishee dararaa jiru inni immoo ol bahee ani ishee malee jiraachuu hin danda'u jechuun ya muktaar itti jabeessin tala sanaa qaxaqqaxii dabaddabi jechuudha malee jaalala hin jiramu waan akkasii jaalala kana abara ijoolleen keenya isin warri oromoo kun ijoollee oromoo keenya kun jaalala irratti baay'ee takka gadi bu'aasi warri dhiiraa keenya dhugaa rabbi jaalala irratti baay'ee takka gadi buutan amma kun jaalala jedhama amma dhugaa rabbi jaalala jedhama namni nama jaallatu akkamitti akka inni sireebuu haala mijeessuu jedhama bara akka inni sireebuu gochuu jirta bara
akka isheen reebamtu gochuu jira bara. Echa gootanii akkuma haadha mana isaa taate echa gootanii ishee fiduu baannaan wal awwaarra si awwaarrada akkasi godha jechuun Muktaariin itti jabaadhu jechuudha. Haala Muktaariif mijeessuudha kun. Amma soo Muktaar viidiyoo kana ilaalee indee akkuma siin jedheyyuu ati buna qofaan danfisnee fi waa baay'ee sirraa mi'eeffateeraayyuuti akkana sitti ta'aa jedhee caaltuutti jabeessuu danda'a. Ka garaa laafuuf illee itti jabaachuu danda'a amma Muktaar dhugaa rabbi. Kanaafuu akkas ta'uu maaltu fidire? Osummaa jaalattee la jaalala kee oksatti gochuu qabda bakka. Maaliif akka isheen nikaa qabdu waan beektuuf jechuudha. An dhugaa rabbi baay'ee kana harsara namichi. Akkatti qooma dhiibee echa gootanii haadha manaa kiyyaa maaloo inni haadha manaa kiyya jedha bara. Inni tokko immoo maal jedhee margeema margaa ittan suni gaafa duraa okattan caakkaa jala haxirii jala addaa fi nikaa godhannaa maaf na diiddee jedhe. Innillee akkas jechuun qabu ture. Maal jala deemanii har'an talli kun nama jireenya ofiitti deebi'ee Muktaar bira jiru waan ta'eef akkas jechuun qabdani. Muktaar dabaddabuu danda'a mantala kana. Sinii galee jaalalli gurbaa kana firoomoo maal jettan kana osoo lapheetti ol isa ba'ee akkas ta'uu hin qabu. Maraachuun qabu bakka amma maraatee jira bara gurbaa. Firoon kun maraate bara of gadhiise bara. Gadhiise bara sammuu. Inaante namichi fayyummaayyuu hin qabu bakka. Dhugaa rabbi fayyummaayyuu hin qabu. Ndee akka Oromootti illee akka safuutti illee akka aadaatti illee akka haadha manaa namaa isheen taatetti illee akkas ta'amuu qabu. Dubartii abbaa manaa harkaa jirtu harka abbaa manaa ishee soo jirtu mana maatii isheen jirtu bar harka Muktaar jirti. Natti fidaan ishee malee jiraachuu hin danda'u jechuun gurbaa kana qabaatuma abbo. Dhugaa rabbii qabaatuma geessa hedhaa bakka caaltutti. Maal kura isaa nutti baroodha. Indee jalaa callisnee dadhabne. Geessa bakka caaltuu hidhaa dhugaa rabbii haadha gochitti.